Oromiyaa nuudhaatti abbaan qabeenyaa tokko mancaase balaalesse barbadeesse lafa teenya hongee seensisu jiru. Muka keenya kunuunfannaa amma jajjabee nurraa dhaabbatu. Amma achille qabsoo kanatti fuunnaa qabsoo lajaatti fuunnaa hidhaan sodaa jettu hidhaan sodaa annee iddoo sodaa annee jilbiifannu gaaffii murtaa gaaffii dhageenyu. Ka'ee dubbatu nama gammachiisu yoo hangafa karaa keessa dhisee utaalu tola wanni nuti yaa isin hin jenneef tokko faan kan amma waan tokko isin jedhu barbaadanu aanuu mataati warri namichi shee qallaamuu jedhanu hiriira inni gabbaru warri keenan warri aanaa keenan beeku. Namni gaaffii kanaan dhagate jeelee xixiqqoo sanaa beekumsa kan dhagate waan baay'ee gubbaa keessaa. Gaaffii jeelee xixiqqoo kan dhagate.